Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jira jirtu hordoftoonni kabajaaf jaalatamu nageenyi keenya kan jaalaaf kabaja iddoo isin sana kabaja kan jaalatan kan daawwachaa jirtan Masratub. Masratub channel haaraa warra nuuf haaraa taatan sababa wajjin nu jabeessaa. Qophiin irraa fakkeenyaaf telefoona fayyadamta. Telefoona fayyadamu kana irratti fakkeenyaaf telefoona haaraa bitatte jechuudha. Telefoona haaraa bittu kana telefoona duraan fayyadamtu kana akkamitti waan keessa jira guutuu isaa osoo takkas takka takkaan karaa aappii garaagaraatiin share ittiin goone kallattiimaan telefoona kee keessa waan jira akkamitti telefoona kaan garagalchuu dandeetta jechuudha. Telefoona duraan haaraa bitte telefoona haaraa bitte kana telefoona duraan fayyadamtu waan qabduuf waan telefoona duraan keessa jira kana kallattiimaan gara telefoona haaraatti garagalchuu feeta itti dabarfachuu feeta jechuudha. Kallattiimaan waa guutuu waan keessa jira guutuu duraan fayyadamtu guutuu kallattiimaan isa garagalchuu jechuudha. Akkamittiin qaboon waan jedhuuf nafaan tura. Walitti deebinee jirra. Walitti deebinee asirra telefoona lama harkaa qaba. Tokko kan irraa dabarsu tokko kan dabarsu jechuudha. Telefoona keenya seentanii bakka sarchii gubbaarratti bakka sarchii irratti smart itti barreessanii smart itti barreessanii haala kana kanneen isin baasa kunoo kana jechuudha. Kimee haa barreessu. Kallattiimaan kan na baasa. Kanas ni gartanii kunoo irra cuqaasa. Tokko telefoona haaraa itti dabarsu deemu tokko telefoona duraan fayyadamu jechuudha. Akkaan na baasa. Kun ka ergu kun ammoo kan itti ergamu jechuudha. Kan sandeedhaani. Kun ammoo kan irraa itti ergu jechuudha. Akkana waa irra fatta asitti fakkeenyaa fi iPhone yookaan iPad Windows jedha yookaan ammoo Galaxy jedha. Android fi Galaxy filadha. Asirratti ammoo wireless filachuu qabdan jechuudha. Yookaan ammoo USB karaa lachuutiin waliin galu qabaachuu qabdanii waan hin qabneef wireless filadha. Yeroo kan na baasu amma wal qabatu jira allow jennaani wal fudhatu jira jechuudha. Continue wal fudhatu jira ammaan tana. Kanoon gartanii amma wal eegala jechuudha. Daqiiqaa 18 xumurama naan jedha ni gartanii. Wanni keessa qabu hunda telefoona haaraa qabu hunda asinaa dabruu jira jechuudha. Karaa gabaabaa karaa salphaa kanaan waan keessa telefoona tokko haaraa yeroo bitattan telefoona keessan ka duraan fayyadamtan keessa waan qabdan guutuu gara telefoona haaraa osoo takka hin cinqamne waan guutuu itti dabarfachuu dandeenya jechuudha. Qophiin kana fakkaata qophii kana fakkaatu walitti deemuun nagaan nuuf tura.